Goytaa qabu taare yaa Rabbi mee nun godhini warra wal miidhuu daangataree guyyaa buruu dhabu kasaaree nun godhin goytaa waan qabu taare guyyaa buruu dhabu kasaaree nun godhin goytaa waan qabu taare. Yaa obboleessa kiyyaa dhiisi firraa. Obboleessa kee zulumeen fagaadhu irraa. Obboleessa kee zulumeen fagaadhu irraa. Zulmiin koo hamaadha dhugaa waan qabu khayre. Guyyaa qiyaamaa dukkanaa sittaa bari'a. Kanaaf gonkumaa yoomillee yaadin sharriya. Keetumarra dhaabbadhu waan namarraa gorsi. Yaa Rabbi mee nun godhini warra wal miidhuu daangataree guyyaa buruu dhabu kasaaree nun godhin. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بليان guyyaa buruu dhabu ما شاء الله بقرفة النبي. Godhin goytaa waan qabu taaree. Nama meeqatu zulmiidhaan kan booji'ame kan ofii dhiisee kan namaatti jiru isaa ilaalame waan qaburraa saame irraa saamtee qabeenya namaa hin nyaatinii haqa yatiimaa guyyaa boruu ni. Share walii godhaa dhufna insha Allah. Addunyaa irrattuu jazaan isaa cimaa irraa saamtee qabeenya. Baga nagayaan naa dhuftan, baga nagayaan dhuftan obboleeyyan keenya. Baga nagayaan bulfatee nagayaan waliin deebise Rabbiin, alhamdulillah. Khasaaramaa addunyaa irrattuu jazaan isaa cimaa girdoon hin jiru jidduu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yogga takka boo'ee Rabbii satani miidhamee nama miidhinii qabri jira sodaadhu Rabbiin nama miidhinii qabri jira sodaadhu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Lubbuu محمد أول. deebitee nama. Nagaa nagaa, alhamdulillah. Baga nagaan dhuftan. Miidhuufin faajinii halkan guyyaa irriba kee dhabdeen bulinii qabri jira sodaadhu Rabbiin. Yaa Rabbi mee nun godhini warra wal miidhuu daangataree guyyaa boruu dhabu kasaaree nun godhin goytaa waan qabu taaree guyyaa boruu dhabu kasaaree nun godhin goytaa waan qabu. Ayyee dhuftan fakkaattee insha Allah. Obboleessa kiyyaa dhiisi firraa. Obboleessa kee zulumeen fagaadhu irraa. Hayyee insha Allah ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين، نبينا وإمامنا قدوتنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jirra jirtu obboleeyyan kiyyaa? Baga naaf jiraattan, alhamdulillah. Baga Rabbiin nagayaan bulfatee nagayaan hunda keenyaahu waliin nu deebisee, galanni Rabbii keenyaa guddaadha, yoomiyyuu nurraan badu. Insha Allahu ta'ala itti fufa gorsa kalee abbaan ilma isaatiif, abbaan hayyuun ilma isaatiif dhaame. Dhaamsa sana osoo kaleessa lama waliin laallee, dhaamsa abbaan ilmaa dhaame irraa dhaamsa 12, 12 irraa lama walii dhaamne, nulleen lama osoo waliif hin dhaamin addaan baane. Insha Allahu ta'ala irratti fufna hangaafe hanga Rabbi irraa nu laaffise. Kam jettan? Hanga Rabbiin keenya nu laaffise arra wajji laallame. Isinillee ilmaan keessaniif abbootii akkasii Rabbi isin haa godhu, abbootii teenyallee akkas Rabbi haa godhu. Abbootiin teenya akkas ta'uu baattellee nuti ilmaan abbootii ilmaaniif waa dhaamtu ta'uu danda'uudha qabna obboleeyyan kiyya. Ifii jallannee ifii bannee ilmaan keenya balleessuun sirriin ta'u jechuudha oguma takkallee dhaahu. Ammas abbootii fi ba'uun gaarii miti. Ilmaan abbaa caalu ta'uu gaarii malee ilmaan abbaa dhaaluuf ilmaan abbaa dhaanu ta'uun gaarii miti. Saniif insha Allahu ta'ala gorsi kun gorsa ajaa'ibaati. Abbaan ilmaaf dhaame keessaa waa'ee fayyadama intarneetaa laalchisee. Har'a akkuma agartan kana intarneetni namni asirra badee akka hin taane tahee bakka hin taane dhaabbatee bakka hin taane mul'achuu jira. Yeroo tanaa wajjin wal qabsiisee gorsi abbaan kun ilma isaa kanaaf dhaame gorsa ajaa'ibaati. Kanaaf nullee walii dhaamuun nurra dirqama ta'a jechuudha insha Allah. Saniifuu turtii gabaabduu wajjin goonu keessatti yoo Rabbii keenyaan taate gabaabsineetuma hanga Rabbiin keenya nu laaffise irramee wajjin laalla yoo Rabbii keenyaan taate insha Allah. Gorsa kaleessa dhaamsa abbaa irraa kaleessa kan isinii hime feesbuukaa fi meeshaan sabqunnamtii intarneetaa tun guutumaa guututtu bahara akkaan bal'aa ta'e ka keessi isaa gad fageenyi namni tokkollee ittiin dhaqqabin ta'uudhaa fi akkasuma magaalaa guddoo ta'uu isiidha. Dhaamsa abbaan ilma isaatiif dhaame akka magaalaa tanaas faayidaa yookaan waan isa fayyadu yookaan waa bitachuu fi waa gurguruuf malee namni hin dhaqu waan magaalaa tana geessee gurguruu fi waan irraa bitatullee waan khayrii malee waan sharrii akka achi hin geessinee fi waan sharriidhaa akka irraa hin bitanne abbaan san ilmaaf dhaamee ture. Bahara intarneetaa kana keessallee fagaattee akka achi keessatti baddee yookaan achi keessatti hin duune dhaamsatti dhaammatee ture. Baharri kun kan naamusni nama hundaatu keessa badee dhabama ta'e waan ta'eef jechuudha. Kanaaf insha Allahu ta'ala nulleen jidduma jireessa ta'uutu nurraa barbaachisa. Waa hundaafuu keessa gad fagaachuun wasanaa keessa bahuun hedduu hin barbaachisu. Dhaamsa abbaan kun ilmaaf dhaame keessaa kan sadaffaadha. Yaa ilma kiyya, yaa ilma kiyya, yaa ilma kiyya jeen dhaamsa isaa kan sadaffaadha. Yaa ilma kiyya iyyaaka wa fataha rawaabit peejiilee adda addaa banuurraa lubbuu tee fageessi ilma kiyya. Peejiilee adda addaa tan gartee as tuqiitii achi tuqii as tuqii achi tuqii laayikii godhi maal godhi maal godhi jettu tana waan akkanaa irraa akka fagaattu ilma kiyya. Wanni gariin afaan sii gubbaarra yoo laalte akka ajaa'ibaa bareeddi walaakin keessa yoo gabbuute summiidha keeysiitii si ajjeefti saniifuu gubbaarra laalte ni jiraami daraaraa gari garii jira bar akkanuma gizee laalte akka ajaa'ibaa bareeddu ilillii garii ta yoo laalte akka ajaa'ibaa bareeddu jira ta ammoo yoo fuutee nyaatte si ajjeeftu ta summiidha jechuu yoo akkana laalte muyni kun bareedinni isaa gosa biraati muka ajaa'ibaa bareedaa biqilli isaa bareedaa daraaraan isaa bareedaa akka ajaa'ibaa bareeda yoo fuutee nyaatte si ajjeesa lubbuu tee fuudhtee yoo nyaatte si ajjeesa summiidha bareedina isaa yoo laalte gosa biraatti walaakin summiidha. Peejiileen gari garii yaa ilma kiyya ta as tuqii bani achi tuqii bani as tuqii bani achi tuqii akkana godhi akkas godhi akkana laayikii godhi jaan san yoo laalte sagalee isaaniitti irraa jala yoo deemtu ni bareedde walaakin ammoo yoo keessa gabbuutee akka nama waan san nyaatuu yoo jala gagabbuutu taate si ajjeefti kanaafuu peejiilee adda addaa laayikii godhuudhaa fi banuurraa lubbuu tee fageessi jeen dubo banuurraa lubbuu tee fageessi jeen. Akkana laa qabne ilma kiyya waa hunda jala deemtee bantee akkana godhi siin jedhan akkas godhi siin jedhan akkas godhi akkana godhi godhi godhii namaa tana jala deemtee godhi godhii namaa jala deemtee akka lubbuu ta'e hin halaakne tanaan sii dhaama peejilee takka numaa hin banin jedhan abbaan ilma isaatiin peejilee takka illee hin banin tan beeyne kheyriidha moo sharriitu duuba jira waan jiru waan hin beeyneef ta sii mul'atte irraa ta agarte ta kheyrii qabaachuun sii ifa tahe ta gubbaarra zaahira sii garte jala deemi san kheyrii san irraa raabsadhu irraa bitadhu ta sanii achii immoo ta waan duuba jiru hin arkin as tuqi waan kana jala deem jala deem waan akkanaa sii baata jaan san inuma fi jalan deeminiya yoo haasoo isaa kas guba barreeffame laalte waan ajaa'ibaa sii ba'u deema siin ja'a walaakin yoo jala deemtee gakkutte summii ajaa'ibaa si ba'a jawweedhaa fi buutii ta dhokattee achi keessa jirtu ta ajaa'ibaa tanaas si as baatu wata si halaaytu diin keetirraa ta si darbitu jechuudha kanaaf irraa fagaadhu jeen akka nama muka biqila yookaan daraaraan isaa bareedu ka gartee baalli isaa bareedu ka meeyrii isaa bareedu ka lubbuun nyaadhu nyaadhu siin jettu innaa bareedina isaa irraa yoo fuutee nyaatte lubbuu tee si dhabamsiisu peejileen gariin haala akkasii qabdi ilma kiyya ittiin dhiyaatin hin banin laayikii isin godhin jeen dubo akkana tanas bira kun obboleeyyan kiyya isinilleen dhaamsin inni isinii qabu kanuma. Iyyaaka wana sharan ammallee wanni sii dhaamu ilma kiyya dhaamsa afuraffaati. Dhaamsa afuraffaa irratti wanni sii dhaamu ilma kiyya. Waan namni share godhu hunda akkanuma fuutee share godhu irraa lubbuu tee fageessi ilma kiyya. Waan namni share godhu hunda waan namni as gubbaa ol baasu hunda fuutee akkanuma share godhu irraa lubbuu tee fageessi. Lubbuu tee fageessi. Peejiilee adda addaa haa ta'u, barruulee adda addaa haa ta'u, fiidiyoolee adda addaa haa ta'u, aawudiyoolee adda addaa haa ta'u, dura waan san mataa keetiif dhageeffachuu qabda. Waan sanirraa faayidaa yoo argatte, yoo si fayyadde wanni san naawu fayyaddee jirti jii yoggaas obboleeyyan keetiin fayyaduuf share godhi. Ammallee gara biraatiin obboleessi keenya yookaan namni waan kana dalage yookaan barreesse yookaan waraabe yookaan asirra gadhiise kun namaan fayyade ifiifillee irraa fayyadame rabbi bira sawaabatti argate jechuu gaafa beeyte atilleen sawaaba inni argate san khayrii tana facaasuudhaan argachuudhaaf jecha gaafas facaasi. Yoo namicha kana irrattuu wanni tun halaaka fidaa jirti yookaan isarrattuu rakkoo uumaa jirti dilirra lakkaa'aa jirti jechuu gaafa beeyte hin facaasin irraa qabi ilma kiyya hin facaasin waan akkasii hin facaasin jalqaba irratti wanni ati share gootu waan namticha isii dura ol baase san fayyadu ta'uudha qabdi. Eegasii tasillee fayyadu ta'uudha qabdi. Eegasii hawaasa muslimaa bira yoo geesse ta hawaasa kana guutuu fayyadu ta'uudha qabdi. Wanni ati share gootu waan mataa duraa irratti namichuma ol baasee yoo halaaytu ta deebitee sillee halaaktu ta sababaa facaasuudhaatiin diliin ilaa qiyaamaa sirra deemtu. Hin facaasin jee waan akkasii. Waan akkasii hin facaasin yaa ilma kiyya. Hin facaasin waan akkasii. Wa'alam anna haadha shay'a yutaajaru laka fi sayyi'aati wal hasanaat. Yaa ilma kiyya wanni hubachuu qabdu ogguma hundaahuu wanni ati sheer gootu tun takkaa toltu sii katabdi, takkaa hamtu sirra katabdi. Waan lamaan kanarraa ogguma takkallee walaban taatu hin irraanfatin ilma kiyya. Waan lamaan kanarraa walaban taatu hin irraanfatin. Wanni ati sheer gootu takkaa hamtuu sii katabuu, takkaa hoo hamtuu sirra katabuu. Takkaa toltuu sii katabuu, takkaa hamtuu sirra katabuu waan lamaan kanarraa walaba hin taatu. Kanaaf ati waan gartee hamtuu sirra katabuu firratti gartee baay'isuurraa dilii firra baay'isuurraa lubbuu tee fageessi. Wanni ati sheer gootu waan khayrii sii katabuu qofa ta'uudha qabdi. Fakhtar bidaa'ataka qabla aradihaa. Osoo magaalaa hin dhayneen duratti meeshaa magaalaa geessitu yaa ilma kiyya qopheeffadhu. Namni biyya teenyatti yoo boru magaalaa dhaquudhaaf deeme dinnichaa yoo ooyruu qabaates waan ooyruu qabu san arraan tana qotee naqatee tolfatee boru ganamaan bobbee kara magaalaa san magaalaa saniif dhiyeessa. Yoo waan biraa waan gurguru qabaates waan san yeroodhaan nyaachifatee qopheeffatee yoo loon illee magaalaa geessuu deeme ganamaan hirriibaa ka'ee nyaachisee quubsee akkasii magaalaa saniif bobba'a. Akkanuman lafaa ka'anii kara magaalaadhaa hin fiigan. Ka waan magaalaa geessanii fi waan bitan hin beekne. Kanaaf ati osoo magaalaa tana hin dhayneen duratti duraanumaahuu lafatti kaayoo qabaachuudha qabda. Yoon ichirratti ol ba'e waniin an daawwachuu qabu maal ta'uu qaba? Yoon ichirratti ol ba'e waniin an share godhu maal ta'uu qaba? Wantiin an barreessuu qabu hoo maal ta'uu qaba? Wantiin an facaasuu qabu hoo maal ta'uu qaba? Waan jiru osoo achi hin dhayne itti yaaduu qabdaa jeen akkana. Dhaamsa afuraffaati. Ammallee dhaamsa shanaffaadhaati. Dhaamsa shanaffaa gabaabsee maal jeen? Yaa ilma kiyya. Qabla an tu'alliqa aw tushaarika fakkir in kaana zaalika yurdi Allaaha ta'aalaa aw yughdibuhu. Osoo share hin gooneen duratti wanni ati share gootu Rabbi ni gammachiifti moo Rabbi ni dallansiifti waan ji'u qaceello xiinxalii gallaali jeen waan tana. Waan tana dubbisi, dhageeyfadhu, as qabi, achi qabi. Laata waniin an share godhuudhaa deemu tun Rabbii tokkicha subhaanahu wa ta'aalaa ni gammachiifti moo ni mufachiifti? Rabbi ni gammachiifti moo ni mufachiifti jii itti laali. Yoo waan Rabbi gammachiisu taate itti fufi. Yoo waan Rabbi dallansiisu taate immoo irraa if qabi yaa ilma kiyya. Itti hin fufin jeen duboo. Yoo waan Rabbi dallansiisu taate irraa if qabi yaa. Dhaamsa ja'affaati. Dhaamsa ja'affaa irra maal jeen? Laa ta'uula alaa sadaaqati man lam taraahu eynuk. Yaa ilma kiyya hin jeynomin yookaan hin bololin yookaan hin jarjarin maal irratti nama ijaan takkaa agartee hin beeyne saahiba godhachuu irratti hin jarjarin. Nama ijaan takkaa agartee hin beeyne saahiba godhachuudhaaf hin jarjarin. Nama kana takkaa ijaan agartee hin beeytu saahiba godhachuudhaaf hin jarjarinii. Nama ijji tee takkaan harkin saahiba godhachuudhaaf hin jarjarin jeen duba. Afwan afwan dhufe. Fagaadhu irraa zulmiin koo hamaadha dhugaa waan qabu khayri guyyaa qiyaamaa dukkanaa sittaa bari'a kanaaf gonkumaa yoomillee hin yaadin sharrii keetumarra dhaabbadhu waan namarraa godhi. Yaa Rabbi mee nun godhini warra wal miidhuu daangataree guyyaa boruu dhabu khasaaree nun godhin hooytaa waan qabu taaree guyyaa boruu dhabu khasaaree nun godhin hooytaa waan qabu taaree. Nama meeqatu zulmiidhaan kan booji'ame kan ufii dhiisee kan namaatti jiru isaa ilaalamee waan qaburraa sa'amee. Dhiiga wal tuute hamaan gariin arrabni isaa waa haalan qabu cubbuu walii dalagaa sharrii yabbolaa koo nama miidhinii qabri jira sodaadhu Rabbiin. Ollaa kan kee hin miidhinii miskiin jettee naman tuffatinii. Hayyee obboleeyyan kiyya deebi'e afwan. Asirra dhaabne dhaamsa ja'affaati. Nama ijji tee takka agartee hin beekne saahiba godhachuudhaaf yaa ilma kiyya hin jarjarin yookaan hin bololin irratti yookaan jeeynomtee nama gartee takkaa ijaan agartee hin beekne akkanuma kaatee saahiba hin godhatin kaatee saahiba hin godhatin. Walaa tahkum ala rijaali min khilaali maa yaktubuunahu fa innahum mutanakkiruun. Nama akkanuma waan inni barreessu laaltee yaabo kun ni dhiira yookaan ni jabaadha yookaan ni faxina yookaan ni hayyuudha jettee hin murteessiniif. Waan inni barreessu laalteetis itti hin murteessin. Nama kana hin beektu. Takkaa ijaan agartee hin beektu. Takkaa gartee maalummaa isaa hin beeytu, nama akkam akka ta'e hin beeytu, saahiba diini moo diina diini waan ji'u addaan hin beeytu. Wooma inni barreessu qofa laaltee, fedhu barruu namaa fidee as gubba share godhuun mala, barruu isaa qofa laaltee namni kun nama dhiiraati yookaan hayyuudha yookaan nama diiniif yaadu yookaan nama diin qabu jettee hin murteessiniif. Waan inni barreessu laaltee ammallee irrattis hin murteessin. Waan jalloo namni isa dura barreesse faa fidee barreessuun mala, as gubba share godhuun mala. Namichi tokko waan hamtuudha share godha, tokko waan gaarii share godha, waan isaan murtee waan isaan barreessan yookaan waan isaan as gubbaa fidan laaltee hin murteessiniif hin beeytu waan ta'eef. Nama kana takkaa agartee hin beeytu, maalummaa isaanii hin beeytu. Maalummaa isaanii hin beeytu, barruu isaanii laaltee yookaan waan isaan share godhan laaltee.